sirni gada oromo malin farfame wulin ha ilallo akuma bekamu oromon dalo kushtawun isa bekamada kanuma wal qabate akadalo to kushitti sabafi sablamota wajjin wal qabate wajjin jiracha ture akadalo nikush sabonni kamiyu sirna mata isani qabacha turani qabatanille kan oromo kun harimfachu fi sirna namasa atulu hundeen jijjiiruu keessatti kan dhaloota kuush hunda caala. Obboleeyyan Oromoo dhaloonni kuush kanneen akka Kuunamaa, Sidaamaa, Pileelii, Purjii, Peejaa, Geedeyoo, Kanbaataa fi Kosloo, Barbaraa fi Anfar, Soomaalee, Oromoo kana malees hedduutu hafe. Warreen afaan isaanii walitti dhiyaatan kun hundinuu sirna mataa isaanii qabaachaa turan. Amma gara sirna gadaa oromotti deebina akkuma ammaan dura dubbannetti heerri oromoo jalqaba odaa roobaa kan baalee jalatti jalqabame akkasumas odaa bulluq odaa bisil odaa nabee jalatti tumame garuu heerri odaa afranitti tumame kun irruudha odaa bultum jalatti guutame oromoodhaaf filatame eebbisanii ulmaa baasanii hojiirra oolchuudhaaf koree itti filan heera dhaddachaa irra dhaabbatanii koreeshan itti filan aadaa manaa bal irratti jaaraniiti koreeshan itti filan. Harda herarra dubbachuuf deemna herri qabxii ikkeewwata dhibba shan of keessaa qaba hanga tokko irraa tottuyna herri sadii gonfaadha heera abbaa heera haadhaa heera soddaa herri sadii basa keessa lafa lammii lafee lammii harra lammii herri sadii yakka hin qabu deeggartuu fakkeessituu hin je'uun mormituu shoror keessaa hin je'uun uumamuudhaaf si yakku. Heerri sadii fannoodha heera dubartii heera ijoollee heera gowwaa. Heerri sadii kan biyyaan eeganii heera hayyuu heera gootaa heera arjaa heera sadii kan biyyarraa eeganii heera gowwaa heera luynaa heera dooynaa heerri sadii amba keessa nama galchaa dukkan dhabsuu dukkana halkanii dukkana qabuu heerri sadii kan dubbiin fixanii dubbii gowwaa sobaan fixan dubbii luynaa sodaachisuun fixan dubbii hayyuu dhugaa itti himanii fixan. Heerri waa sadii hin seenu shakkiin heera hin seentu jatteen heera hin seentu dubbiin addaan naqabii heera keessa hin seentu dubbiin irraa qabii male. Heerri sadii jiruudha heerri abbaa jiruudha heerri haadhaa jiruudha heerri obboleessaa fi obboleettii jiruudha heerri sadii waan jiraati jaartiin waan jiraati ilmoon waan jiraati addunyaan waan jiraati kanaaf waan jiraati jettee jiruutee hin ganiin siin ja'a heerri kun
haqa haadaa fi abba jabeenyarra. Hirisadi kan dubartiin siimattu sirraa argattu yeroo amna wajjin deemtu yoo duraa ceetu yeroo amata abaar dhufe qorii duraa arraabu yeroo raftan gara ulaa aansite rafu hirisagal eeybaa fi sagal abaarsa eeyba samii kan dachii kan hiddii kan hiddaa kan haadaa kan haaduu kan jeedalloo kan waraabeessaa kan leencaa isaan kun hundinuu hiikaa qaba samiin abbaadha dachiin haadha iddiin ollaadha iddi soddaadha haanni irrahiima haaduun obboleessa jeedalloo miskiina kararra ce'u waraabeessi nama du'e leenci abbaa gadaati yoo isaan saglan kun si eebbisan hormaata addunyaatii fi namaatiin walitti baate. Heera torban kabajama heera foyya'iinsa dinagdee kutaa lammaffaa keessatti kan ilaallu ta'a hardhaaf asumarratti dhaabna sirni gadaa oromoo maaliin faarfamee kan jedhu kutaa lammaffaa qabannee hanga walitti deebinu yeroo gaarii nuuf qabaadha.